Akka mul'atan kabajamtoota hordoftoota miidiyaa madda nageenya nagaan keenya kan jaalalaaf kabajaalaaf jirtan maratti sinaa goegaa hordoftoota keenya guyyaa har'aa Aanaa Jiillee Dhumuugaa kaba Oromiyaa Aanaa Jiillee Dhumuugaa keessatti hiftoonni yookaan hidhattoonni Affaar ilmaan Oromoo weeraruu akkuma itti fufetti jira. Biddi baana baatee keessa ka'ee guutuu godinattii keessatti uummata raasaa jira waan ta'eef guyyaa har'aa keessummaan nama yeroo ammaa dhukaasa keessa jiru akka tasaa lakkoofsaa argannee bilbilee kan gaafii deebii wajjin godhuuf jiru ta'a. Haga dhuma sagantaa keenyaatti nu faana haa ta'u. Aloo salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam nagaa fayyumaa nagaa jenna gaahii nageenya osuma jiraachuu dhabuuti. Ayyee nageenyi badhaadhaa akkas galata waaqa. Ayyee galatoome obboleessa keenya raadiyoo madda nageenya irraa kan isin dawwalu gaahii dhukaasii guyyaa har'aa hidhattoota naannoo Affaariin ilmaan Oromoo weeraramaa jira ka jiru dhageenyee si bilbille. Mee lolli kun guyyaa har'aa naannoo sa'a meeqaatti ka'ee yeroo lolli kun ka'uu lafa kamitti ka'e mee asirraa nuu kaasi. Ayyee lolli waaree irratti sa'aatii walakkeessa sa'a 7 yookiin gara cinaa irratti yeroo kana irratti ka'e. Hayyee. Kan yeroo cinaa sa'aatii walakkaa sa'a 6 walakkaa sa'a 7 irratti kan ta'utti tilmaaman ka'e akkasanitti yeroo san irratti kan ka'e Aanaa Jiillee Dhumuugaa ganda Qarsaa Adii jedhamutti. Hayyee. Kanarratti lolli dhukaasa baname saniin gama keenyarraa namoonni 2 madaa'anii namni tokko wareegamee jira. Haga ammatti silaa dhukaasa addaan jennee walumatti deemaa jira. Akkuma beekamu jarri gaa meeshaa wawayyaa meeshaa guguddaa qabaa. Uummanni keenyallee gaa meeshaan keenya xixiqqaadhaa qabaatu malee meeshaa kilaashidhaa. Jarri meeshaa guguddaa dhukaasa cimaa ture garuu uummanni keenya waliin dirmachuu godheen ofirraa hanqisee ka'ee ofii hanqisee garuu amma ammatti ofirraa dhaabaa jira ofirraa kutee jira. Hayyee kan amma sibira dhudhukka'u kun dhukaasa qawweeti jechuudha. Ammallee dukkanaa bakkuma jiranuu lafuma qabannee jirurraa sagalee achuma walitti ergaa jiranii dhukaasinni cimaan walitti hiikee wal godhuu dhaabbate addaanii garuu hundinuu lafa qabate bakka gadi hin dhiifne qarree jirurraa bakkuma jirurraa sagalee walumatti ergaa jira akkuma kanaan jira akkuma qabatee akkuma guyyaa ooleen akkuma san jira jecha lafa sanirra. Hayyee mee ijoolleen dhawamtee sinirraa madooktes ta'ee kan wareegame kaafattanii jirtanii? Eeyyee kaafannee jira. Ijoolleen kan wareegames gara maatii isaa kan madaaheesleen gara maatii isaatii fe'ataniirtan jechuun. Maal balleessitan jaaniiti Affaaroonni kun yeroo amma dhukaasa sanarratti banan kana maal balleessitan jaaniiti maal nu gootan jaaniiti. Kuni akkuma beekamu biyyattiin akkuma waliigalatti akkuma beekamu raafama keessa jirti kun haalli jiru wanneen Kan waliin haalli jiru isaanis qophii nama duratti meeshaa guddaa bitatuudhaan lafa wanni godhuudhaan suuroma jiraa ture garuu inni har'aa ka'umsi xiqqoo kana maanjee duraan jee mucaa obbolaa isaa dura amana dura tarii wareeddee nama santuu walirratti dhufanii tasaa walitti bu'uisan nama sanirratti wanni ta'uudhaan walitti ka'umsi ka'ee baasanii achi duulanii makiinaan uummata irratti wal feetee achi makiinaan duula toltee makiinaan jiraan olchanii uummata irratti buufamaa tolee manni gaagaruu lafa qabatee ofirraa amma kana wanni godhee malee. Hayyee yeroo ammaati gama isaaniiti yeroo akkanatti ilaaltan hawaasuma akka keessaniiti moo kan lolaa jiru moo humna addaa yookaan foolisoo yookaan liyyuu hayiliin gama Affaariin waan kana keessa harka qaba fakkaata dhugaa tilmaamtan haala dhukaasa haala isaan achi ol sinitti darbatanii meeshaa. Haala darbatuun meeshaa guddaadha. Sagaleen meeshaa akka matarayyaati guddaa inni kanatti jira garuu wal makata fakkaata haalli hoggaa milishoota fi liyyaaleen waliin makamaadha. Yeroo wanni ilaallu kan makiinadhaan konkolaataadhaan kan achirratti nurratti buufamanii makiinan nurra buusaa olee akkasitti mootummaatu wanni malee Affaariin makiinaa hammoonni qabu hin jiru makiinaa mootummaatiin kan namoota dirma. Matan hawaasa ji'iimu
Hayyee isinoo gama keessaniin uummanni isiniif dirmataa jira ilmaan Oromoo waliif isiniif dirmataa jira miti amma yeroo lola kanarra jirtan. Halloo. Halloo. Yeroo amma lola kanarra jirtan Oromoon isiniif dirmataa jira gama lammanii. Halloo. Inda gahamana biratti isiniif dirmataa jira Oromoon gama lammanii isiniif. Nee akka Oromootti hundinuu akka jiraatu taanatti ta'e akkuma Oromootti hundinuu wal duukaa jira waliin dirmataa jira walumaan ofirraa gaazeebisaa jira diinaa amma ammatti walumaan jira uummanni tokkummaa qabaa gaati rabbiin haa gargaaru akkasumas ofirraa deebisaa jira. Hayyee mootummaan gama keessanii waan sin gargaare qaba gama isaa Oromooti yoo mootummaan dirmannaa isinii taasisaa jira tumsa. Humni makalaakaa kan jedhamu uummanni xiqqoon amma nama 10 yookiin nama 15 kan tahan dhufanii turanii konkolaatanii yeroo dhufanitti Kuwaasatti isheenuun taane sodaatanii irra deebi'anii humna dabalataa manuu dhufuutti dandeenya hedduu isheenuu addaan muruu hin dandeenye jedhanii akkasumatti deebi'anii ganama waan humni dabalataa dhufee fi hedduu isheenan hin beeknu malee duubatti deebi'anii uummatuma duuba oolanii akkasuma dhaabbataatii hor konkolaataa tokkoon dhufaniiti. Hayyee yeroo dhageenyu uummanni federaalaa kun ammaan duratti yoo yaadattu Aanaa Jiillee Dhumuugaa irratti nama wahii ka'ii jedhanii osoo dhukkaasatti ka'uu dhukkaasanii tafa keedhaan. Akkasuma baatee keessatti illee gama Affaar kana hin ariifatan gahuma uummata keenya deebii haa dhaabaa jedhanii waan akkasii fa'aadha amala akkasii qaban isinoo waan biraa hin dandeenyu malee isin irratti dhiibbaa waan fidan qabanii. Dhiibban gama isaaniitti ammatti dhiibba qaqqabeen jiru garuu humnicha hedduu isheenanii uummaticha Affaarii garasiin akkasitti meeshaa guddaa qabatee dhufuuf deebi'aa yookiin irraa dhaabbaa wanni jedhamu tokko jiru. Humna keenya olii wanti kun addaan dhaabuu hin dandeenye humni dabalataa manuu dhufuuf of duu. Hayyee galatoomi. Hayyee mee uummata Oromooti maal? Of duuba deebi'anii uummati akkasumatti walitti ooleechuu isaan of duuba garagalanii jiranii waan ganama ganaa humni isaanii dhufee fi addaan baasuu danda'an yookiin addaan deebisuu danda'an hin beeknu malee garuu uummanni gara mana jireenyaa uummata Oromoo irratti kan ol dhufaa jiru uummanni ka'ee ofirraa fi ofirra taa'eeti kan ofirraa deebisaa jiru. Kanaaf bulleen laallaa haala jiruuf. Hayyee mee uummata Oromooti dhaamsa maal qabda walumaa galatti kanneen biyya keessa biyya alaa jiraniif? Akkasirratti gahan uummanni Oromoo kan biyya keessa jiranii kan biyya alaa jiranis uummanni walloodha ilkaan diinaa hedduu jirraa laga tokkaa hedduu jirraa diinni irranaas jalanaas nuuf muratee ka'ee jira uummanni Oromoo nukuma qabaadhaan jaawaasni akka Oromootti nutina dhaabbataadha diina dhufee lafa keenya fi qe'ee teenya yeroo ofirraa deebisuuf qophiidha nuyi isin achi deeggarsa uummanni Oromoo sagalee ta'uu fi qabaan jaa uummata wallootis. Hayyee galatoome obboleessa keenya malleen akka miidiyaa madda nageenyaa irratti bilbilee kan isin iyyaaffannu ta'a nuuf ulfaadhu siin jenna waan jiru isin iyyaafanna. Hayyee galatooma.